ولدا اكسيون فيا وليف جنم ولدا اكسيون فيا وليف يرو غباباف عراقي ستي هوسبيتالو تدر كايساني ايغتن هنورا اوروميا في فينيتي في تشيتي امبو في وليسوتي اكاسومس هوسبيتالو تو ولي غلاكودن مغالو تو اوروميا غراغرا شامبو نقمته نجو دمبيدولو جيما متو شاشمنني اوداي بوليهورا باليرو بيفي اداماتي بنوداف كايفتهجرا مال كنقفا giddu gale yala tokko finfinetti klinikota giddu gale sa digdam wudinale oromia marakesetti dukana qurcha yukan farmasi won afurtama wudinale fi bulchin samagalota oromia marakesetti akkasumas college science fiya tokko ijarun tajajilaf olchuf kayefate jira kana qofas miti giddu gale klinika gudda tokko giddu gale laboratory gudda tokko giddu gale dandamanna yukan rehabilitation center gudda tokko manabarum sa fiya giddu gale qoranno fiya gudda stadium yukan dre kubba milafi manajrenya hojjetu ta ijaruf karor fatejira mare wamichelemi lemin wamimekanes yimachun aksiona bitudan abba qabeenya walda akkatatan isin affera gurgurtan aksiona fiya walif banki le oromia international banki awashi fi banki walda hojigamta oromia marekesati gurgurama kanjuru yotaw gatin aksiona tokko qarshi kuma tokko ta'e kan bitudan desan tiqallama guddan kuma digdama fiyata walda aksiona fiya walif Academy Walifiti minde famta mojol Lekki doctor baranum barani walif ibu satti gabini dawanni ba adr hingabina alaf ala ala kesanif bu urri guddan ka amejira walda aksion barnota walif mulata gamfa afrikati barnota qulqullina qabu afan oromof afan ingilizitin magala finfinne dabalate godinale fi bulchin samagalota oromia marakesetti olmada immani kase hanga university ti barsisun baratota sederka addunya ti dogomota an omishun sabaf addunyaf yesu jedu qabate walda qamtota fi hayyota oromotin hundaida james haga amatis magala finfinne nanno bakkanisa akkasumas bulchin samagala lagatafo lagadaditti manabarnota banudan lamiqaru egalejra isinis yokan sheribitudan mulata kana dugomsa abba qabeenya walda kana tawudanis rafa yedema gurgurtan aksion barnota walif banki le oromia international awashi fi walda hoji gamta oromia marakesati gurgurama kanjiru yotaw gatin aksion tokko qarshi kuma tokko ta e kan bitudan desan tiqallama guddan kuma digdama walda aksion barnota walif egan engad media le gara gara ra isin arga turre amma simo documentary amma ilala turre irratti gara campi hamare sa dentani hoji gara gara ojecha akasin turtani da maltu kanatti sin kakase waldanak siona fayya mu akamitti sin kanatti ergu dande ena motam masana kesuma dr solan ati timi sana lead gote akaniti fute demte namu meka fute ni demtani akamitini malo jettani malar gitani walu magalati tole gafi baye namatulu bagese bisu gafi chumanu gafi chuke tv walifi kan sabati kan saboro muti walif sabaf ntane okan oromo ntane tanan enyu fiyunto nama undese nama tokko yokan nama lama yokan nama shan nama kudani fimiti saboro mo fundaye kanaf utun jallatin sabami dame bira anne bira dabachun yoma huma gochun dendenye taille anne bira dabanne wan satte dagame sananu ti dagamo akqabatuf hawasa kan bira dabachun dirqama kenye ture dirqama oromo maratis jere nama kanaf yerosana waldana aksiona fayya ogesota ሆስፒታል ኦሮሚያ ኬስ ሰጅራኒ ፊቭን ፍነይ ኬስ ሰጅራን ዳዳራ ኦሮሚያ ኬስ ሆስፒታል መንዲ ሆስፒታል ዩኒቨርሲቲ ወለጋራ ሆስፒታል አምቦ ከን ዩኒቨርሲቲ ፊ ጀነራል ሆስፒታል ይራ ሆስፒታል አመያራ ኪሞታ ወልቲቭ ፉደኔ ፍነይ ኬስ ሳሞ ሆስፒታል ጳውሎስ ከን አቤቲ ፊ ጳውሎስ ሱማ ሚሊኒየም ኮሌጅ ሳን የጩራ ፊ ብላክ ላይን ይራ ወጌሶታ ወልቲቀ ከበኔ አኪሞታ ኩዳ ተኮፊ ነርሶታ ሰዲ ነመኩዳ አፉር namota ala mumije sanifi ogantota oldaxiona fayya olifimo namasadi olmagala gare namaku da torba qabu qabanneti kan dosana demne dosana demne guya shani hamma jahati namonni murasmi garu turre hamma guya sagaliti tayajala lacha la kanun turre
Aci sadem nu garaya dadat garaya bagusani supu sasal panah cipto jeda maturé. Galen garin walan sa beke sa walan anturaniru. Galen garin walan sa daimani akasumas turaniru. Garin bannu tha faya aci kesatti kena maturé ra. Garaya wangkanati ogesoni kung kodamne acu makampi kesatti taya jela kana kena turé. Turti taya jela lan nika kesatti. Untoni bayi nu nila turé wangkal bi nama bayi mi dan bayi turani, namun ni mi dan ada daragi juru rakot insan mukang kapan, fayuman sani kani bagak sani supudin wala namun rature, garutu wala namin kan turan, kesuma kani ram fane namni toko kampiun sana kesa terasasan rukutame, jatoko fkur afur, mana kesa lekan cifne sabah jauf, alat syaran ifamefi syarajaleron ni cisuargine. Nama kanaf ogeji ni bagusani supu hospital Paulus Rara namun ella mana duka turani nama kanaf terjajila acitila thani wanun rumah alma kanur raka ni fgoda macam alma kan nama kanatu bayi nu gemma cise sebab ni sa namne kono tin nate sur banja afetu regatame mana ke sali alat tiga riba e kofasa alat isa namun ni ke nega sebab bol oisani bol jalla thani ajaan nufine ajaan woli wolif e bawolifi urgala wantev Olbraturani, nama saya najis jabe sah turani, nama ni sah jenturani. Akafaknya ti sini jatuh kau ti, nama ni oguma subak sani supu tu san berbaca su tu walan, nama ni turan turani ru san walan sar gatani ru. Jualin ukubah dah datin kaban kabuman walan nama ni ru. Harmolin ulfaku makan, harmolin dah ani dia nya jualin dia nya dah ang kabatani juran walan sar gatani ru. Walum agal, nama tu kuma tu kau bela maaf jatuh ni segal. Turti aja turu lagi seperti walaupun selain nafi, tadi aja lah karena kena turu itu kan nufne. Yerodiem nu, nama tu kan dua macam itu kan ko abang nediem ni, koricas furan nediem ni lah. Koricas furan nediem ni, karena farmasi acu macam sesat yerodaf, abang ni kampisana guru me sajuru acu ke sesat tuh desi ke sesat itu tadi aja lah sana orang farmasi itu selain ni sana ujin koricas sana selain cawfi itu kan ujin caturu. Kanaf turti ni rosa nature, turti bayin Kenya itu wanjun abah ture, itu wain sabuma rachal manu ter agama ture la, akai jolle ilman wakayom bekanit. Gerakana kesa wajui, namu taman ta Protestan tu ordovan dua mati kan tur, namu naman ta ortodoksia ordovan, namu taman aman ta muslima. Orduf tu taman tamu selima tahan ini lalu duka tuan itu. Wain romo wain amanti nak dekau demu miti. Wain romo wain sabum mati aku menjal kabajere. Jaron kun, wuri sanari es amantu tu orduf tu taman tamu selima ti. Wuri aram es bayi insani orduf tu taman tamu selima ti. Muslima tu usani ti fitu jalla taman yukan jibba mamiti. Oromo tu usani ti fari aman. Kanafi mid am nisani isana kisah juru iga ko sasang kisah juru iga sani. Isa orang mumajat cut. Isa sen of kesa kabas. Orang betef. Acit sambrat tergamne gafrak kosani dah lubayan teragame. Amal leunu tu nteragamun setasa. Kesa kotu antotan irosan acit dah lubayan sani. One day biani aku mama si dah le day bin. Acirat suani dah le sumbaye nama tibu. Sana hunduma gune nama takana jajabesine. Rakotin semua rakabani sama denda ame. Gorsa uguma fayatin. Isang kagamne debnera hujibal lah tuh jatame ini kambran aci gawa gayenu gayen kenya ulan safari jadual lah cuka kantane nugal rakowang guru gudro tuju rakowang bulcin sama nasa nake sawa junul kabatani warabakhi junul kabatani rakow guru gudro tuju wantota dadau defanuar ganne mana sana kesa jel kabne hamma bulcito tak gudinati debne wantota furu malah cipt furu dendenu Wanbai esasial le, wan senan alamu, oleh bine biro jenis wanasa ni kena bodas, namota anggota ulanu romia jenis wanasa of jenis menjerata, sanas gonera. Ini kan beran, mesyat tinjatan ini kapan turan jalukum festali, ishe happy, namun ni kenya festali abba santima pura niya ni tiga begani, festali sanat tinjatan yang turan. Kanaf kodasan tinjatu kapan sahani bin nevi, wan sanat turugan mo islandi murani ni. Alam di bantu kok ada ada syaitan ada ada tu, orang gelagah syaitan teruga. Nanti kok mau hafte syaitan segera hafte teruga. Akses itu tu daya makan insanu bahasa ni. Nama budaya lelak kanun muka rakinan kabu. Kanaf kubaya sana teruga ni. Nama otak kanafi. Walaupun aksi otak faya walif. Bithela ti fiti kanun ni. Beraruf ni. Gafanun sambra bane. Mungkin aku nak kanun ni beradu itu buat ni. Nuker gesa ni.
waan tokko maasa boromos baayyee nutaasaani namootum tisa gantaa kana dhaggeeffatanillee dhimma koo hidhaniitu namoota kana dhaqan ilaalanii baayyee nutti tola baayyee isaanii afeera tokkummaa isaan keessa jiru hamilee isaan keessa jiru sanatu nuunochi as deebiin jajjabeessee kan hojjechaa turree jechuu kooti. Egaan waldaan aksiyoona fayyaa waliif biizinasii qofaa miti. Namummaanis oromummaanis akka keessa jirudha kan agarsiisu akkasumas immoo birrii 1770 walitti miseensonni buusanii akka daayireektilii kennan quba qabna. Kana hundumaaf waaqayyoo isin eebbisu jechuu barbaanna. Namoonni kana dhaggeeffattanis namoota naannoo Somaaliirraa ka'an kanaaf walitti fufiinsaan fayyaa isaaniitiif kenniinsi tajaajila fayyaa baay'ee barbaachisa. Kanaaf akka dhaxxanii ilaaltan akka pilaan gootanii jara kanarratti investi gootan isiniin jechuu barbaanna. Egaan daawwattoota keenyaa kana ergi jennee waldaan aksiyoona fayyaa waliif isin malee faayidaa tokko hin qabu. Isin malee guddachuu hin danda'u. Sheer kaampaaniidhaa waldaa aksiyoonaati gaafa jedhamu waldaan aksiyoonaa maalinni kan jedhu mee hojii gaggeessaa isaanii irraa dhaggeeffannu. Waldaa aksiyoonaa gaafa jennu namoonni baay'een bilbilanii maalidha maal binnaa maal nu fayyadaa birrii isaanii callisanii dhaqanii akka waan baankiitti qaama hin beekamne tokkoof laatanitti namoonni yaadanis jiru. Sheer kaampaanii gaafa jedhamu maal jechuudha mee? Sheer kaampaanii jechuun namoonni baay'een walitti dhufanii akka seera komershaaloo biyya kanaatti nama shanii jalqabee namni walitti gurmaa'ee sheer kaampaanii uumuu danda'e. Edda namoonni baay'ee walitti dhufanii sheer kaampaanii kana gurmii kana uumanii qaamni seera leegaal entitii isaa leegaal parsonaalitii isaa indiviijuwaal turra nama dhuunfaa nama tokkorraa adda ba'ee qaama tokko ta'a jecha. Seera biizinasii qaama tokko ta'a inni mataansaa akka namaatti nama bakka bu'ee diil gochuu danda'a hojii hojjechuu danda'a qaama guutummaa qaba jechaa. Kanaaf jalqabuma yookaan hospitaalota biyya kanaa keessatti hospitaalli gurraacha leenca gurraacha gargaarsa uummataatiin kennama. So gargaarsa isaaniitti deemnaa jennee yaadnee turre rakkoo uummata keenyaa agarree kaampaanoonni kun gargaarsa isaaniitti deemnaa jennee yoo yaadnu gargaarsa hin dandeenye. Kanaaf amma bifa sheer kaampaaniitiin itti deemna. Bifa sheer kaampaaniitiin itti deemna jechuun namoonni gumaachuu miti waa baay'ee gochaa deemochaa. Tokko maallaqni isaanii isaan fidan kun walitti qaban kun bu'aa isaanii fida. Tarnoovarii qabaa jecha. Kanaafuu akka qaama hin beekamnetti miti qaama beekamudha jecha. Waliif heelzi kee sheer kaampaanii waldaa aksiyoona fayyaa waliif seera guutummaa qaba. Leegaal parsonaalitii qaba. Gara kanatti sheerii bitatanii yoo galchan qaama gaafatan qabu jecha. Qaama gaafatamus qabu jecha. Kanaaf namoonni sheerii bitatan kun qaama gaafatan qabu sheerii bituu. Sheerii bitaa kanaan maal godhu inni yookaan rakkoolee ammaan dura kaa'ame kan qarshii walitti fiduudhaan tokkoffaa rakkoo buqqisna. Sarvisii uummata keenyaa ba'a. Kennina jecha. Inni biraa carraa hojii uumna. Inni sadaffaan bu'aa irraa arganna. Waggaa waggaatti dividendii kan jedhamu jira. Namni amma 100,000 walitti finne waggaa tokko irratti 150,000 yoo geenye 150,000 bu'aa buufanne irra jecha. 150,000 bu'aa buufanne sana baasii hojjetootaa keessaa baafne kanaaf. Nama 10 hundaa yoo ta'e nama 10 sanaaf irra jecha. Dividendiidha jecha. Kanaafuu namoonni karaa biraa biizinasii hojjechaa jiru namoonni sheerii bitan bu'aa qabu nu biraa lammaffa abbummaa qabu dhaabbata kanarratti sadaffaa rakkoo uummata keenyaa hiiku rakkoo uummata keenyaa amma kaasaa turre kana hiiku carraa hojii namaa uumaa deemu jecha. As keessatti wanti baay'ee hin daganne yoo jiraatu kaasaa turre maal jechaa turre helikoopteriin tokko rekoomandeedha karoora keenya yeroo dheeraa keessatti. Helikoopteriin tokko namoonni amma jiran hospitaalaatti lokeeshinii isaaniitiin gargar baafneetti kan baay'ee qo'atameeti. Walirraa fageenya naannoo guutummaa Oromiyaa keessatti akka nama muufachiifnetti namoonni lokeeshinii seensatiifi. Fakkeenyaaf Baalee Roobee irraa, Dambidooloo irraa, Aggaaroo irraa nama dhukkubsate konkolaataadhaan fiduun baay'ee nama rakkisa. Kanaaf helikoopterii
tokkon dhufuu danda'in. Kanaaf gurmii kanaan air ambulance tokko jira. Helikoptarii tokkoon dhufa seentariitti jechaadha. Seentarii jennu kuni jeneraal hospitaala sana ol yoo ta'e comprehensive specialized teaching hospital giddu kanatti ijaarama jennee kaasnu kun waan salphaa miti. Akka biyya kanaatti sadarkaa kana kan ga'an baay'inaan hin jiran. Hospitaalli kun comprehensive kan jedhan sadarkaa gurguddaa. Isa kana baay'ee kan tuqan akka Asilxeetti waraabee special hospital jira. Walloo keessatti ijaaramaa kan jiru immoo walloo tertiary hospital kan jedhamu jira. Akka uummata keenyaatti immoo sadarkaa sanatti hin jiru. Kanaaf inni kun comprehensive special hospital and teaching hospital kan jennu kun bakka laaboraatoorii guddaa qabu. Qonnaan rakkoon amma nuti akka marreessaatti kaasne kun rakkoo nuti tokkoffaa jennee kaafne. Uummanni keenya yoo dhukkuba daddarboodhaan. Dhukkuba tasboodhaan epidemic disease tokko yoo ka'e uummata keenya keessatti eenyutu abbummaadhaan dhaqee qaqqaba kan jedhu ture. Garuu nurra ga'e amma marreessaatti. Isa kan akkasittiin hiikuu dandeenya gara fuulduraattis hiikaa deemu. Laaboraatoorii seentariin kun dhukkuba haaraa uumamuu danda'u akka ibolaan otoo biyya kana dhufee laaboraatoorii seentarii maal qabna uummata kanaaf guyyaa tokkotti nama meeqa fituu kan danda'u jechaa. Kanaaf laaboraatoorii seentarii guddaa. Meedikaal iskoolii guddaa kan jennu uummanni keenya ijoolleen keenya meedikaala afaan isaanii fi aadaa isaaniitiin barachuu qabu bakka yaala fayyaa guddaa. Kanaaf riifarii amma hin goonetti biyya alaatti amma hin goonetti sadarkaa sanatti deemu qabna kan jedhuudhaan sheer kaampaaniidhaan mo'achuu dandeenya. Sheer kaampaanii jechuun waan salphaa miti jechuudha. Ameerikaa kan taate sheer kaampaanii Eurooppi kan taate sheer kaampaanii. Kanaaf amma awwirinasii uumnee uummata keenya gidduutti dhaabbanni kun. Dhaabbata uummataati. Uummata keessaa guddate ijoollee uummataatiin dhaabbate. Kanaaf dhaabbata uummataa ta'uu keenya mirkaneessinee irraa marreessaatti. Carraa kanaan ogeessota fayyaa keenya garaa marreessaa deeman. Hospitaala garaa garaa irraa dhufanii kaffaltii tokko malee tola uummata keenya bira dhaabbatanii kaayyoo dhaabbata keenyaa galmaan waan ga'aniif waaqayyoo sinaa eebbisu baay'ee galatooma bara jireenya keessanitti seenaa hojjeta uummata keessan bira dhaabbachaa jiraadha jechuun barbaade galateeffachuun barbaade. Egaa galatoomi waa'ee sheer kaampaanii nuuf kaasteetta warqina garuu mee xiqqoo sirriitti akka ifaa ta'utti fakkeenyaaf birrii 100,000 qabaanii. Birrii 100,000 waldaa baankii keessa waggaa tokko naafa taa'uu jedhee yoo hin cufe moo birrii 100,000 dhufee sheerii yoon ittiin bitee bu'aanaa qaba. Kuni gaaffii baay'ee namatti toludha. Kun jechuun atiliist maallaqa 100,000 tarnoovarii qabaachuu danda'a baankii yoo ta'e intarestireetii qaba baankiitti. Garuu taayim vaalii of manii kan jedhamu jira. Maallaqa 100,000 ayidooloojii daldalaatiin akka biizinasii tokkootti waan asitti fidde 100,000 daldala keessa galtee. Waggaa tokko eegdee tarnoovarii baankiirraa intarestii baankiirraa argattu ji'a tokko keessatti argachuu dandeessa jechaa. Ji'a tokko keessatti argachuu dandeessa. Akka tarnoovariitti akka nama dhuunfaa tokkotti ani bu'aadhuma barbaadetti yoo kaate. Garuu akka sheer kaampaanii tokkootti immoo beyond this yaaduutu qabda. Beyond this. Sababiinsa kanatti nuuf kaaste sun jira. Fayyaa uummata keenyaa eeguudhaaf kontiribuutii godhaa namoonni akka hojii argatan kontiribuushinii kan rabdaa qabdaa barumsa uumuudhaa fi biyya kana keessatti guddina biyyaa keessatti. Egaan galatoomii gaaf deebii ga'aan argadhee sababiinsa anumti ofii kooti. Akka ogeessa fayyaatti baay'inaan sirriitti hin beeknu ta'uu danda'a. Birriin yoo nuu taa'e waan nu fayyadu nutti fakkaata. Haa taa'u borii fi nuufa taa'u jenna. Sheer kaampaanii keessatti akka hin beekutti zawayyaayotinis jira. Gurgurattee ba'uus hin dandeessa. Yeroo barbaaddetti amma barbaaddetti hojjetattee fandii kee amma bu'aa kee irraa argattees keessaa ba'uu hin danda'ama. Bituun hin danda'ama. Kan biraan egaan akkamitti bitu kan jedhuuf yeroo hundumaa ni dubbanna. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa akkasumas Awaash Intarnaashinaal Baankii fi Baankii Oromiyaa Intarnaashinaal isa achi dhaqanii rikweestii yoo godhan biraanchii hunduma keessaa akka bitachuu danda'an yeroo hundumaa ni dubbanna. Garuu gaaffii namoonni kaasan maaltu jira? Binneoo sertifikeetii eessaa fudhannaa akkamitti arganna kan jedhan jiru. Ethics sertifikeetii sheer hoolderii yookaan abbaa qabeenyummaa hin kennitu yaada eessa argatu? Gurgurtaan sheerii keenyaa
baankilee sadan faana waliigaltee hin qabne jechaadha. Baankilee sadan kana faana waliigaltee qaban dameen nuti itti banne jira. Oromiyaa Internaashinaal Baank damee rakkiloo itti banneera. Damee rakkiloo jira. Awaash Baank damee addis katamaa jira. Awaash Baank. Kooperatiiv Baankiin qarsaa Odaa biraanchii jira. Naannoo Kaasaanchis jechaadha. Odaa biraanchii jira. Biraanchiin sadan kun dippoositiin bakka itti kuufamudha. Kanaaf biraanchii irra taa'anii baadiyyaa irra taa'anii egaa odeeffannoon kun agirmentii keenyaan booda xalayaan keenyaa fi sheerii gurgurtaan keenya foormiin keenya biraanchii hundumatti karaa Outlookii karaa FTP isaaniif iimeel ta'eera. Meeseejiin kun biraanchii hunduma ga'eera. Garuu hojjetoonni biraanchii irra jiran jeneraal maanejeroonni biraanchota biyyii ta'uurraan kan ka'e meeseejii kana otoo laaliin bira darbuu danda'u. Garuu ammayyuu yeroo namoonni isaan bira dhufanii isaan gaafatan pilees Awaash Baank gara Addis Katamaa biraanchiitti akka bilbilaniitu gaafatanii daataa san argachuu akka danda'an Oromiyaa Internaashinaal Baank damee rakkilootti bilbiluudhaan daataa san yoo makkee ergame maal akka ta'e odeeffannoo isaa gaafachuu akka danda'an baankiin hojii gamtaa Oromiyaa ammoo Odaa biraanchii gaafachuu akka danda'an. Haala kanaan edda sheerii kan akka bizinasiitti sheerii jechuun istook jedhama. Istookiin kun hin dhaalama nama mucaatti darbaa haadha manaatti darbaa tiraansfer gootee ba'uu dandeessa gatiin gurgurtee ba'uu dandeessa. Kanaaf istookiin kun jalqaba foormii isaan guutan jira. Sheerii yoo bitan foormii guutu foormii sana achitti guutanii unki sheerii keenyaa biraanchii Awaash Baank Oromiyaa Kooperatiiv Baankii bakka jiru hundumaa edda bitanii booda isliippiin baankii irraa kennamuuf jira. Risiitiin baankii irraa kennamuuf jira. Isliippii sana fidanii gara waajjira keenyaa dhufu. Waajjirri keenya head office kan jiru 5 kiiloo jira. Naannoo 5 kiiloo jira. Naannoo sana dhufuu danda'u. Garuu namoonni magaalota adda addaa irratti yoo baay'atan nuti dhagnee nagahee achitti kutuu fi dandeenya. Warri Finfinnee keessa jiran as nu bira 5 kiiloo dhufanii nagahee kunnaaf nu gaafatu jechaadha sana booda. Warri fagoo jira yoo baay'atan nutti bilbilan yoo naqamtee irra jiraatan Jimmarra yoo jiraatan baay'ina yoo jiraatan achitti dhagnee nagahee kunnaaf. Nagahee sana booda sheer sartafikeetti kan jedhamu jira. Boond or istook kan jedhamu jecha. Istookii sana qopheessinee hunduma isaaniitiif al tokkicha kenninaaf jecha. Haala sanaan kennaaf deema. Kanaaf namoonni biraanchii kamirrayyuu yoo dhaqan egaa hojjetoonni biraanchii irra jirtanii dhaabbanni kun dhaabbata uummataati. Namoota sheerii kana bitachuu dhufan sirriitti akka isaan keessumsiisan asumaan nunis ergaa dabarfachuu barbaanna. Iddoo tokko tokkotti dhageenya irraa maalidha immoo hin beeknu waan akkasii jedhanii yeroo isaan itti deebisan jira. Namoonni bilbilaniillee sababii nurraa advertisementii isaan sana dhaga'anii fi dawalanii akkasii dhaqnaanii dhabne kan jedhanillee ni jiru. Egaan waldaan aksiyoona fayyaa waliif Awaash Internaashinaal Baank, Oromiyaa Internaashinaal Baank, Oromiyaa Kooperatiiv Baankiitti sheerii isaa gurguruudhaaf akka head office'ittis beekamaadha. Biraanchoonni isin irraa bantan kunis already beekaniiru. Namoonni dhaqanii gaafa gaafattanii achiin foormii sana guuttanii akkuma hojii gaggeessaa olaanaan jedhaniis yoo baay'atanii giruuppiidhaan banan yookaan immoo qarshiinsa baay'ee yoo ta'e kan nama tokkos yoo ta'e qarshiinsa xiqqoo baay'ee yoo ta'e dhaquun ni danda'ama. Qarshiinsa yoo baay'ee ta'an dhufanii isiniif achitti kutuu danda'u sheer sartifikeetii isiniif qopheessu. Egaan aksiyoonni tokko sheeriin tokko birrii 1,000 namni tokko sheerii 2 bitachuu danda'a. Isa guddaa hamma 20,000 kan miliyoona 20 bitachuu ni danda'a. Egaan waldaan kun waldaa uummataati. Waldaa keenyadha. Waldaa kana sheerii bituudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Sagantaa har'a asitti qabaataa turree fi baay'ee isin galateeffadhaa. Ibsa bal'inaan nuuf laattanii fi guddaa galatooma. Baay'ee galatooma. Egaan daawwattoota keenyaa turtii har'a nu waliin gootaniif guddaa isin galateeffanna. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma isiniin jenna. Torban sagantaa biraatiin walitti deebina. Nagaatti. Waldaa aksiyoona fayyaa waliif jedha. Waldaa aksiyoona fayyaa waliif yeroo gabaabaaf dheeraa keessatti hospitaalota sadarkaa isaanii eeggatan handhuura Oromiyaa Finfinneetti, Fiicheetti, Amboo fi Walisootti akkasumas hospitaalota waliigalaa 10 magaalota Oromiyaa garaagaraa Shaambuu, Naqamtee, Najjoo,
dambidollo jimma mattu shashamanne awdai bulehora balirobefi adamatti banudaf kayyefatejra mal kenequfa giddugale yala tokofin finnetti klinikota giddugale sa digdam gudinale oromia marakesetti dukana qurcha yukan pharmacy won afurtama gudinale fi bulchin samagalota oromia marakesetti akkasumas college science fi yatokko ijarun tajajilaf olchuf kayyefatejra kenequfas miti giddugale klinika guddatokko giddugale laboratory guddatokko giddugale dandamanna yukan rehabilitation center guddatokko manabarum safayya giddugale qoranno fayya gudda stadium yukan dre kubba milafi manajrenya hojituta ijaru karorfatejra marre wamichelemi lemin wamemekanasimachun aksiona bitudan abba qabeenya walda akkatatan isin affera gurgurtan aksiona fayya walif bankili oromia international banki awashi fi banki walda hojigamta oromia marekisati gurgurama kanjuru yotau gatin aksiona tokko qarshi kuma tokko kan bituu dandeessan xiqqaallama guddaan 2020 fayyaata waldaa aksiyoona fayyaa waliif. Akkaadaamii waliifitti mindeeffamtamoo ijoolle? Lakki dooktar, baranuun baranne waliif dhibuu isaatti gaabbinee daawwannee ba'aa jirra. Hin gaabbinaa dhalaaf dhala dhala keessaniif bu'urri guddaan ka'amee jira waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Mul'ata gaanfa Afrikaatti barnoota qulqullina qabu afaan Oromoof afaan Ingiliziitiin magaalaa Finfinnee dabalatee godinaalee fi bulchiinsa magaalotaa Oromiyaa mara keessatti olmaa daa'immanii kaasee hanga yuunivarsiitiitti barsiisuun barattoota sadarkaa addunyaatti dorgomoo ta'an oomishuun sabaaf addunyaaf dhiyeessu jedhu qabatee waldaa quuqamtootaa fi hayyoota Oromootiin hundaa'edha. Deemsa haga ammaattis magaalaa Finfinnee naannoo bakkanniisa akkasumas bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhiitti mana barnootaa banuudhaan lammii qaruu eegalee jira. Isinis ga'ee yookaan sheerii bituudhaan mul'ata kana dhugoomsa abbaa qabeenyaa waldaa kana ta'uudhaanis irraa fayyadama. Gurgurtaan aksiyoona barnootaa waliif baankilee Oromiyaa Internaashinaal Awaasii fi waldaa hojii gamtaa Oromiyaa mara keessatti gurguramaa kan jiru yoo ta'u gatiin aksiyoona tokko qarshii 1,000 ta'ee kan bituu dandeessan xiqqaan lama guddaan 2020. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Egaan daawwattoota keenyaa amma waa'ee ulfaa'uu dura maal gochuu akka qabnu walii wajjin dubbanna. Egaa ulfaa'uun yookaan mucaa godhachuudhaaf yaaduun jireenya ofii keessaa murtoo guddaadha. Murtoo guddaa kanaaf wantoonni nun qophaa'uu qabnu baay'eetu jira. Gaafa ulfaa'u yaadnu yookaan dubartiin tokko gaafa ulfaa'u yaaddu maatiin sun maal gochuu akka qabu dursee wantoonni garaagaraa saayinsiin ka'an jiru. Akka biyya keenyaatti saayinsiileen kun hojiirra oolu yoo jenne nama gaafachiisa. Egaa har'a maal gochuu akka qabnu dursinee ulfaa'u dura maal gochuu akka qabnu waan tokko lama isiniin jechuun barbaada. Inni jalqabaa hakiima keenya dubbisuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Hakiima keenya gaafa dubbisnu hakiimni keenya dhukkuboota garaagaraa mucaatti darbu yookaan ulfa sanatti darbuu hin qabne wantoota yaalamuu qaban ni ilaala. Kan biraan ulfa sanaaf rakkoo kan ta'an dhukkuboota tokko tokko ulfi sun yeroo malee akka ba'u. Ulfi sun akka sirriitti hin guddanne kan godhan dhukkuboota tokko tokkoof yaala garaagaraa ni kenna. Keessumaa dhukkuboota yaalaman keessaa tokko dhukkuba cobxoo STI kan jennu yookaan walqunnamtii saalaatiin dhukkuboota darban tokko tokko haatis ta'ee abbaan yoo qabaatan dursa ilaalamanii yaala ga'aa argachuu qabu. Kanaaf dhukkuboota daddarboo garaagaraa kan akka HIV, hepatitis B, C kan jedhan jiru vaayirasii tiruu jechuudha. Isaan kana yoo qabaatan gorsa garaagaraa ni laatu. Akkasumas gadameessarra rakkoowwan jiran yoo jiraatan kan akka eexii yookaan maayomaatti hin jennu kaansarii garaagaraa yoo jiraate mucaa kanaaf rakkina qaba waan ta'eef hakiima keenya dubbisuun
baye barbaachisaadha. Gaafa hakiima keenya dubbisnu egaan inni lammaffaan wanti fudhatamuu qabu kun hundinuu nagaa yoo ta'e, kun hundinuu rakkinni hin jiru yoo dhame, wanti nuun fudhachuu qabnu ni jira. Keessumaa foolik asiid kan jennu baay'ee barbaachisaadha. Foolik asiidiin egaa ayiranii of keessaa qaba. Ayiraniin anemiyaa yookaan hirrinni dhiigaa akka dubartii tokko hin qabne kan fayyadudha. Maayikiroogiraamii 400 gaafa fudhatanii ji'a tokko yoo xinnaata ji'a tokkoof maayikiroogiraamii 400 fudhachuun ni barbaachisa. Kunis mucaa irratti niyuraal tiyuubal difeekt kan jennu jira. Yookaan immoo duddi isaa mucaan kun rakkina akka hin qabaanne, spinal koordiin isaa rakkina akka hin qabaanne kan godhu qoricha baay'ee fayyadudha. Kanaaf ji'a tokkoof fudhachuun ni barbaachisa jechuudha. Folik asid kan jennu. Hakiimni keenyas kana prescribe nu godhee nuuf kenna gaafa hakiima keenya dubbisnu jechuudha. Inni kan biraan dhugaatii garaagaraa, dhugaatii alkoolii jechuudha. Tamboo akkasumas qorichoota garaagaraa abuse goonu yoo jiraate dhaabuu qabna. Qorichoota akka opioid ittiin jennu, barbiturees ittiin jennu, diazepam ittiin jennu. Qorichootni akkas akkasii fudhatamaa jiru yoo ta'e, hakiima keenya dubbisnee isaan kana fudhachuu dhiisuu ni danda'u nurra jira. Keessumaa tamboo xuxuu fi alkoolii baay'inaan dhuguun yeroo malee mucaan kun akka gadi ba'u yookaan immoo abortion yookaan ulfi kun akka ba'u godha. Kanaaf eeggannoo guddaadhaan hakiima keenya dubbisnee isaan kana dhiisnee gara sanatti deemuu danda'utu nurra jira. Kan biraan nyaata madaalamaa nyaachuun nurra jiraata. Ulfaatina ga'aa ta'e ulfa kana baachuuf yookaan immoo ulfaa'uudhaaf ulfaatina ga'aa ta'e qabaachuun nurra jira. Egaa nyaata madaalamaa kan jennu keessumaa aannanii fi yoogurt yookaan immoo urgoo kan ittiin jedhanii isaan baay'ee rikoomandii ta'u. Kaalsiyeemii kan of keessaa qaban, pirootiinii garaagaraa kan of keessaa qaban dursanii sirriitti fayyadamuudhaan nyaata madaalamaa ta'e argachuun nurra jira jechuudha. Kana jechuun gaafan jedhu maal jechuudha? Malnourished yookaan immoo hanqina nyaataa dubartiin qabdu tokko ulfa sanaaf rakkina garaagaraa fida waan ta'eef hanqina nyaataa dafnee ittisuun nurra jira jechuudha. Inni gara biraan buna yookaan dhugaatii bunaa hir'isuun baay'ee barbaachisaadha. Kaaffiinii baay'ee gaafa fudhannu, kaaffiinii baay'een abortion yookaan ammas ulfi ba'uudhaafi sababa ta'a jedhamee yaadama. Hammam isa jedhuu fi hammana jedhamee wanti kaa'ame hin jiru. Garuu yoo xinnaate yoo baay'ate guyyaatti siinii tokko qofa akka fudhattu recommended ta'ee jira. Kanaaf buna baay'isuu wanta kaaffiin of keessaa qabu baay'isuu dhiisu dursinee dhiisuu danda'u nurra jira jechuudha. Kan biraan ispoortii garaagaraa hojjechuudhaaf yeroo qabaachuu. Ispoortii garaagaraa gaafa jennu ispoortii jimnaaziyeemii gurguddaa utuu hin taane guyyaa tokkotti daqiiqaa 30 torbanitti guyyaa 3 hojjenne gaadha. Kanneen akka wookii gochuu, kanneen akka saayikilii oofuu, mana keessatti saayikilii ta'uu danda'a, sumsummaa xinnoo gochuu, ispoortii aeroobiksii garaagaraa yoo dandeenye hojjechuu. Keessumaa wok gochuun baay'ee barbaachisaadha. Kun maashaalee nuun qabnu hundumaa hojjechiisaa qaamni keenya istireenjii garaagaraatti yookaan immoo istireesii garaagaraatti of akka baru godha waan ta'eefi baay'ee barbaachisaadha. Kan biraan rakkoo ilkaanii qabnuuf furmaata barbaadu qabna. Ergi ulfaanii booddee ilkaan yaaluun baay'ee rakkisaadha. Kanaaf rakkoo ilkaanii qabnu yoo jiraate isaaniif dafnee furmaata barbaadanii hakiima ilkaanii dubbisuun ni barbaachisa. Kan biraan egaan dhukkuba sammuu depression ittiin jennu yoo qabaanne, dhukkuba sammuu depression ittiin jedhaniif furmaata adda addaa barbaaduudhaan akkasumas hakiima psychiatrist yookaan yaalii dhibee sammuu yoo argannee isaaniin dubbisne baay'ee barbaachisaa ta'a. Dhukkuboota depression jedhamuufis qorichoota garaagaraa fudhanna yoo ta'e hakiima keenyaa wajjin baay'ee haasa'uun barbaachisaadha. Kan biraan infekshiniin garaagaraa yoo jiraate infekshinii garaagaraa jiran kanaafi furmaata barbaaduun qoricha isaanii dafanii fixuun baay'ee ni barbaachisa.
kambran environmental risk kan itin jennu yokan immo risky nanno kenya jiran minimize gochu yokan hirisun baye ni barwachsa risky nanno kenya jiru jechun mal jechuda nanno kenya warshale arantani of kesa basan yota e nanno sana fagachun nurajra kambran egan air pollution iddojru yokan falamni qilensa baaye guddan iddojru jiranne yota em isan kana kesasi tinno baun akbar bachisu nanno kemikala fi kemikala germale namamidan walin hojjenne yota e riskoli kana hirisun baaye barbachsana kesumamo radiation yojin yokan kanena ka x-ray yokan radiation garagara wojin walti ufenyi kenya yokan hojin kenya sani wojin bae gudda yotae isanin hirisufi yerusani hirisun bae ni barbachisa egan ergi kana jenne qopin iniduma gochu qamnu murto af maret riyacho egamu caqabachun yokan ulfaun matasatti responsibility bayera yokan wanta kana ndura truirati responsibility dabalane yokan dirqama tokko dabalane wande majruf abban manas hach manas sirriti mariyachun dendewot norejra ega ergi murtesine bodde hakime kenye bradane ulfau af yerolachun nibarbats ergi kana jenne waye ulfau ndura malgochu akqamnu walewchin lalera igan kanan akasin baromso guddar gatten abdi guddan qaba turtine olingo tanif galato kana qopese kan sinif dese an abdi dingatati walda aksiona fayya walif jena walda aksiona fayya walif yero gababaf iraki setti hospitalo tedel kaisani egatan hanura oromia finfinetti fichetti ambofi walisotti akkasumas hospitalo to wali galakudan magalo to oromia garagara shambu neqamte najjo dambidollo jimma mattu shashamanne awdai bulehora balirobefi adamatti banudaf kayefatejra mal kanqofa giddugale yala tokofin finnetti klinikota giddugale sa digdam wudinale oromia marakesetti dukana qorcha yukan pharmacy won afurtama wudinale fi bulchin samagalo ta oromia marakesetti akkasumas college science fayato ko ijarun tajajilaf olchuf kayefatejra kanqofas miti giddugale klinika guddatokko giddugale laboratory guddatokko giddugale dandamanna yukan rehabilitation center guddatokko manabarum sa fayya giddugale qoranno fayya gudda stadium yukan dre kubba milafi manajrenya hojjetu ta ijaru karorfatejra mare wamichelemi lemin wamimekana simachun aksiona bitudan abba qabeenya walda akkatatan isin affera gurgurtan aksiona fayya walif banki le oromia international banki awashi fi banki walda hojigamta oromia marekesati gurgurama kanjuru yotaw gatin aksiona tokko qarshi kuma tokko ta'e kan bitudan desan tiqallama guddan kuma digdama fayyata walda aksiona fayya walif Academy Walifiti minde famta mojol Lekki doctor baranum barani walif ibu sati gabini dawanni baadir hingabina alaf ala ala kesanif bu urri guddan ka amejra walda aksion barnota walif mullata gamf afrikaati barnota qulqullina qabu afaan oromof afaan ingilizitin magala finfinne dabalate godinale fi bulchin samagalota oromia marakesatti olmada immani kase hanga university ti barsisun barattota sederka addunyaati durgomota an omishun sabaf addunyaaf esu jedu qabate walda quqamtota fi hayyota oromotin hundaida james haga ammatis magala finfinne nanno bakkanisa akkasumas bulchin samagala lagatafo lagadaditti mana barnota banudan lamiqaru egalejra isinis e yokan sheribitudan mullata kana dugomsa abba qabeenya walda kana tawudanis rafayedama gurgurtan aksiona barnota walif banki le oromia international awashi fi walda hojigamta oromia marakesati gurgurama kanjiru yotaw gatin aksiona tokko qarshi kuma tokko ta'e kan bitudan desan tiqallama guddan kuma digdama walda aksiona barnota walif